Hello guys, guyyaa irraa sammoo waan ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufeera. Namoonni hedduun yeroo baay'ee gaafa cryptocurrency garaagaraa hojjetan waaleta bareedaa KYC hin qabne yookaan immoo know your customer verification hin qabne, paaspoortii isin hin gaafanne yookaan immoo ID keessan kamiyyuu isin hin gaafanne, emaila keessanii fi paaspoortii qofaan guyyaa irraa immoo karaa salphaadhaan waaletii baay'ee amanamaa ta'e kan KYC dhaan isin hin dararre yookaan immoo ID yookaan immoo paaspoortii kamiyyuu kan isin hin gaafanne isiniif qabadhee dhufeera. Waaletii guyyaa irraa ilaallu immoo waaleta baay'ee filatamaa fi akkasumas baay'ee amanamaa Walletni kun hundarraa kan adda godhu ammoo kafaltii karaa adda addaatiin fudhachuu danda'a. Akkuma agartan yeroo dheeraaf itti fayyadamaa jira. Akkasumas karaa hedduudhaan withdrawal fi depositiin irraa fayyadamaatiin jira. Wanti isin gammachiisa ammoo nama kamiyyuufuu baay'ee bareedaadha. Walletni yookaan ammoo boorsaan kiriptoo kun ammoo KYC takka illee isin gaafatu, ID isin hin gaafatu, verification kamiyyuu isin gaafatu, isin ammoo akkaawuntii keessan, emaila keessanii fi paaswoordii qofa jabeeffachuudha. Saffisni isaas baay'ee olaanaadha. Akkasumas kiriptoo kamiyyuu fudhachuu fi erguudhaaf saffisa sekendii muraasa keessatti isin erga. Gaasfiin isaatis baay'ee bareedaadha. Wanti isin gammachiisa ammoo KYC gonkumaa isin hin gaafatu jechuudha. Guyyaa irraa ammoo waaleta kana akkamiin akka argachuu dandeessanii fi akkaataa itti fayyadama isaa guutuutti isin agarsiisa. Akkasumas yoom kana qofaa akkamitti waaleta kana keessatti maallaqa hojjechuu akka dandeenyuu fi akkasumas waaleta kanatti ammoo iccitii garaagaraa fayyadamnee torbaanota itti aanu keessatti akkamitti kiriptoo hojjenneesitti akka dabarfannuu fi ijjiteessan duratti yookaan ammoo laayivii kan isin agarsiisa. Namoonni biyya alaa jirtanis ta'e akkasumas biyya kamiyyuu iddoo kiriptoon itti hin hojjenne keessa yoo jiraattan illee Walletni kun isiniif hojjetaa jechuudha. Mee jalqaba irratti osoo akkaawuntii hin seeniin maallaqaan ani dabarsee fi irraa fudhadhe guututti isin agarsiisa. Fakkeenyaaf hanga ammaatti baalaansiin kiyya amma 0.83 dha hanga kana jechuudha. Fakkeenyaaf isa overview yoo kana filadha. Overview kana gaafa filadhu wantoota garaagaraa haala kanaan naaf fida. Overview, wallet, airdrop, history, linked fi akkasumas wantoota garaagaraa qaba. Even airdrop illee keessatti hojjechuu dandeessan jechuudha. Akkamitti akka ta'e immoo wal duraa duubaan ilaalla. Isa wallet yoo kana filadha. Fakkeenyaaf isa wallet yoo kana gaafa filadhu boorsaa kiyya jechuudha yookaan ammoo maallaqaan hanga ammaatti itti dabarsee fi irraa dabarsu guutumatti ilaaluu dandeessanii. Fakkeenyaaf jala kanarratti akkuma agartan haala kanaan Ethereum, Bitcoin fi kanneen kana fakkaatan naaf jira. Amma hanga ammaatti Bitcoin hangaraan qaba 0.0001 fi akkasumas Dogecoin 3.17 qaba jechuudha. Dogecoin kana eessaan dabarfadhee akkasumas Litecoin itti dabarsuu danda'a. Kiriptoo garaagaraa kan barbaadan itti dabarsuu dandeessan jechuudha. Torbaan itti aanu keessatti ammoo karaa salphaadhaan ads qofa daawwachuudhaan akkamitti maallaqa asirratti akka hojjechuu dandeessan isin agarsiisa. Guyyaa irraa ammoo viidiyoo kana keessatti akkamitti waaleta kana akka argachuu dandeenyuu fi akkasumas maal godhuu akka qabnu wal duraa duubaan isin agarsiisa. Viidiyoo kana obsaan hanga dhumaa daawwadhaa dafeerraa kootii amma kallattumaan gara akkaawuntii keenya kireet godhachuutti yookaan ammoo uummachuutti yeroo seennu jalqaba irratti wanti isin gootan ammoo liinkii takka description isiniif kaatiin jira. Liinkii san filattanii yookaan ammoo koomentii jalqabaa irratti isa liinkii jiru tiin godheetiin jira. Liinkii san filattan. Liinkii dogoggoraa gonkumaa hin filatinaadha. Weebsaayitii kana keessatti ammoo weebsaayitiin akkanaa gosa hedduutu jira. Kanaafuu wanti isin eeggachuu qabdan isa kana jalqaba irratti liinkii isa sirriirraa mazaggabachuu qabdan. Liinkii isin isaa argattanii description isiniif kaatiin jira. Liinkicha gaafa tuqxan kallattumaan haala kanaan biraawusarii garaagaraatti isin dabarsa. Fakkeenyaaf biraawusarii kanneen akka Chrome, Brave fi kanneen kana fakkaatan yoo qabaattan isa san akka filattan isin gaafata. Isin ammoo maal filattan? Isa Chrome filattan jechuudha. Gaafa Chrome filattan haala kanaan bifa kanaan isiniif fidaa jechuudha. Bifa kanaan isiniif fiduusaa sirriitti ni hubattu. Gaafa liinkii filattan sign up fi akkasumas login isiniif fidaa jechuudha. Kanaafuu wanti isin gootan maali jalqaba irratti isa sign up joo kana ni filattanii sign up gaafa filattan sign up gaafa gootan wantoota afur isin gaafataa jechuudha. Jalqaba irratti username keessan, itti aanee emailii, passwordii fi akkasumas completionii isin gaafataa jechuudha. So wanti isin jalqaba gootan maali username keessan maqaa uniikii ta'e tokko ni baafattanii fakkeenyaaf an asirratti mee tokko ni godha. Fakkeenyaaf isa kanneen godhaan isa kanneen godhadhaa isinis maqaa uniikii keessan tokko ni godhattanii sana booda isa continue yookaan ammoo isa continue yookaan ni filattanii isa continue gaafa filattan asirratti wanti hubachuu qabdan maqaa uniikiin keessan yookaan ammoo username gaafa filattan maqaan keessan mallattoo raayitii haala kanaan isin fiduu qaba. Yoo diimeessi ammoo maqaa san namni isin dura banatee ni jira. Kanaafuu wanti isin gootan maqaa san jalatti lakkoofsa idaatanii hanga inni mallattoo raayitii isin fiduu ni godhattanii sana booda kiyya akkuma agartan kanatti username raayitii naaf jira. Amma namni tokko maqaa kiyyaan na dura hin bananne jechuudha. Inni itti aanu ammoo emailiidha. Emailii keessan asitti ni guuttanii fakkeenyaaf emailii kunoo an emailii kiyya haala kanaan guuteetiin jira. Inni itti aanu ammoo paaswordiidha. Isa continue joo kan filanna. Sana booda paaswordii gosa lama nuu fidaa asirratti enter password here kan jiru fi akkasumas password repeat kan jirudha.
paaswordii jalqabarra guunnee isa kaanittis ni guunnaa jechuudha. Wal fakkaataa ta'uu qaba. Paaswordii nuti guunnu ammoo seera isaa guutuu qabdanii lakkoofsa qubee guddaa fi akkasumas mallattoo akka haashtaagii fi kanneen kana fakkaatan add gochuu qabdanii mallattoolee san keessaa jechuudha. Qubee gurguddaa qabaachuu qaba yookaan ammoo qubee xiqqaa akkasumas karaktera hundi of keessaa qabaachuu qaba lakkoofsa dabalatee jechuudha. So inni itti aanu ammoo paaswordii xiyyaa mee fakkeenyaaf paaswordii xiyyaa sirriitti haa guutu. Paaswordii xiyyaa sirriitti guuteetiin jira. Iddoo lamaanittuu wal fakkaataadha jechuudha. Mallattoo iyyaa tana filachuudhaan paaswordii teessan akka wal fakkaatu ilaaluu dandeessanii. Fakkeenyaaf haala kanaan guuteetiin jira. Sana booda isa koontiiniyuu yoo kana ni filadha. Isa koontiiniyuu gaafa filadhu amma asirratti kompileeshinii na gaafata. Asirratti wanti inni gaafatu ammoo inter referral promo code optional isa jiru kana. Wanti kun ammoo baay'ee murteessaadha. Referral koodiin kun maaliif isin fayyada? Boonasii garaagaraa akka argataniif akkasumas gaafa isin withdraw yookaan ammoo deposit gootan gaasfiin keessan isinirraa xiqqaataa jechuudha. Kana guutuudhaaf maal gootan koodii amma isin garsiisu kana asirratti ni guuttanii isa kana filattanii sana booda fakkeenyaaf akkuma filattanii maal isinii fida lakkoofsi kun 5647 duwwaa 60 haala kanaan isinii fida. Warri amma steeppiin amma isin garsiise sirriitti mazaggabattan yoo ammoo lakkoofsi kun iddoo kana hin jiraanne lakkoofsa kana koppii teessisa godhuudha 5647 duwwaa 60 jettanii haala kanaan lakkoofsa kana asirratti add ni gootan. Namoonni steeppiin amma isin garsiise fayyadamaa jirtan ammoo lakkoofsi ni jira hin tuqxanii akka madhiistanii sana booda mallattoo I have read and accept this term kan jiru kan filattanii fakkeenyaaf isa kana raayitii itti goona. Mallattoo kana raayitii itti gochuun maaliif ni fayyada? Seerri keenya seera isaanii sirriitti akka accept gootan yookaan ammoo seera isaanii akka hordoftanii fi sana booda isa kana I am not robot isa jiru kana maal gootan mallattoo raayitii itti gootanii sana booda gaafii isin gaafata. Gaafii inni isin gaafatu sirriitti ni furtanii fakkeenyaaf wanta kana fuudhii kiyaasa kanatti kaayinaan jaa fakkeenyaaf isin sheeppii biraa isinii fiduu danda'a. Fakkeenyaaf diizaayina isaa sirriitti jira. Ammallee kan biraa na gaafata. Gubbaa kanarratti select in this order isa jiru akkuma agartan tartiiba suuraa gurraacha kanaaf kaa'ee jira. Takkafaarratti kanaaf kaa'ee itti hanga dhumaatti kuno ilaa hanga urjiitti jalqabarra wanti jiru maali isa kana kan itti aanu immoo maali isa kana urjiin ammoo dhumarra jira jechuudha. Kun akkuma agartan isa kanaa fi kana walitti firoomsitan jechuudha. Sana booda isaa apply jiru kan inni filadha. Apply gaafaan filadhu kallattumaan mallataa akkaawuntiin kiyya create naaf tahee jira jechuudha. Wow guys. So wanti isin irraa eegamu stepuma isa kanaa sana booda isa sign up isa jiru kan inni filattanii sign up. Wow. Akkuma agartan your account has been created naan jee jira. Akkaawuntiin kiyyaa guutumaan guututti create naaf ta'ee jira yookaan ammoo naaf banamee jira jechuudha. Ammas akka jalqabatti na deebisaa isa sign up fi login godhan naaf fidaa jechuudha. Amma wanti isin goonu sign up goonee mazaggabannee jirra. Kanaafuu amma wanti nuti goonu isa login godhuudhaan informationaa fi emailii keenya kan reefuu ni galchinaa jechuudha. Fakkeenyaaf isa login yoo kan inni filadha. Isa kana gaafaan filadhu information kiyya amma lama na gaafata. Amma akkaawuntii keenya osoo login hin goone maal goona wanti inni itti aanu sirriitti hubadhaadha. Akkaawuntii keenya verify godhachuudha jechuudha. Akkaawuntii keenya verify godhachuudhaaf maal goona emailii keenya ni seenna. Emailii keenya keessatti ergaan nuuf ergama isa san verify goona jedhu jalqabanatti jechuudha. Fakkeenyaaf as keessaan hin baha. Emailii keessan kan akkaawuntii banattanii ni seentanii fakkeenyaaf email gmail kiyyaniin seena. Emailii kiyya yeroo seenu ergaan FaucetPay confirmation linkiin as keessatti naa dhufee jira. Akkuma agartan jalqabarratti confirm your email address isa joonaaf jechuudha. Namoonni viidiyoo guutuutti hin daawwanne rakkoo keessa galuu dandeessanii. Kanaafuu viidiyoo obsaan guutuutti daawwadhaadha. Isa kanaan ni seena. Activation link isa joonaaf jira. Isa kanaan hin filadha. Isa kana filachuudhaan browserii amma banattan yookaan ammoo browserii irratti banattan automatically browserii keessan isin naqa. Browserii keessan keessatti linkiin activate isiniif ta'a jechuudha. Wow guys, akkuma agartan kunoo akkuma agartan akkaawuntiin kiyya totally activate naaf tahaa jira jechuudha. Sirriitti hubadhaa. Jalqabatti kunoo your account has been activation naan jee jira jechuudha. Wanti isin gaafatu isa kana kallattumaan akkaawuntiin kiyya login naaf ta'ee jira jechuudha. Amma akkaawuntii kiyya guutumaan guutuutti fayyadamuu ni danda'a. Asirratti wanti hubachuu qabdan emailiin isin akkaawuntii kana banattaniin yeroo hunda isin harka jiraachuu qaba. Yeroo takka ammoo bitcoin yookaan ammoo kiriptoo withdraw godhachuudhaaf emailii qof nu gaafata. Kun ammoo akka kanatti adreesaa fi kan yoo barbaaddan fayyadamtanii garuu akkaawuntii keessan deposit godhuudhaaf yeroo hedduu emailii nu gaafata. Akkamitti akka itti fayyadamnuu fi akkasumas maallaqa akkamitti asirratti akka hojjennu laayivii ijjiree san duratti wal dura duubaan ni ilaalla. Okay, amma wanti nuti goonu akkaawuntii keenya aktiif godhannee jirra. Sana booda amma gaddeemuudhaan akkaawuntiin keenya kunoo haala kanaan aktiif nuuf ta'ee jira jechuudha. Amma irraa eegaluudhaan kiriptoo deposit godhachuu dandeenya, withdraw godhuu dandeenya, akkasumas wantoota biraarraa hojjennee immoo asitti dabarfachuu dandeenya jechuudha guys. So KYC fi akkasumas verification passport ID gonkumaa isin hin gaafata.
gaafatu. Viidiyoo itti aanu keessatti ammoo akkamitti telegiraamii fayyadamuudhaan websaayitii garaagaraa fayyadamuudhaan maallaqa laayivii akkamitti hojjennee asitti akka dabarsinuu fi akkasumas asirraa akkamitti gara waalata biraa akkamitti akka dabarfannu wal duraa duubaan isin agarsiisaa guys. Viidiyoon kun akka isinitti tolee abdiin qabaa. Laayik godhuudhaan akkasumas chaanala keenyaaf haaraa taatan ammoo sabiskiraayib godhuudhaan maatii keenya dabalamuu hin dagatinaa guys. Gaafis ta'e yaada kamiyyuu qabaattan ammoo karaa koomentii na beeksisuu hin dagatinaa. Waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ammoo nagaan naa tura.